gorsu jaalalaan nabaates kanaaf obsu Yesuus kabanii golga mudaa koolabsu Abbagaa fondumaa na gorsu jaalalaan nabaates kanaaf obsu Yesuus kabanii golga mudaa koolabsu Aanan tuffatu na jibbees fuula na dhoofkatu Itta maneera karaa somtuu natti nirratu Aanan tuffatu na jibbees fuula na dhoofkatu Itta maneera karaa somtuu natti nirratu karaasaa natti nirratu karaa somtuu natti nirratu mi karaasaa natti nirratu mi karaa somtuu natti nirratu Barakufa nama jaalate nama nisu barabela Haalota laalee si jijjiiramu mi Yesuus yeroo na jaalala Barakufa nama jaalate nama nisu barabela Haalota laalee si jijjiiramu mi Yesuus yeroo na jaalala Amanera, bumasa amanera Manu isam fakkesun kejalu sawadera Amanera, bumasa amanera Manu isam fakkesun kejalu sawadera Yo Jesus malenyo na duksay domudakoti Ani samale abdin kabun dargera Nadadabe gadi nangane ijako isaraka Biyi lafa na fintoludina koti Yo Jesus malenyo na duksay domudako Ani samale abdin kabun dargera Ganna daddabe gadi nangane ijako isaraka Jaalate kanan jibbine sinsini kanin kamne amalisa Naaf jiraate waan lafaa ilaalee maanuuf dhamaasaa Kan jibbine siinsinni kan hin qabne amallisaa Naaf jiraate waan lafaa ilaalee maanuuf dhamaasaa Waan lafaa ilaalee maanuuf dhamaasaa
waan lafaa ilaalee waan Yesus kan kooti kennaa gaanamaa naan dadhabuu harkisaa harka namaa naman qooduu ilaalcha gandaan qabu isa dhugaa michuusa malee hin qabu Yesus kan kooti kennaa gaanamaa naan dadhabuu harkisaa harka namaa naman qooduu ilaalcha gandaan qabu kana nabdadhu lammiisa malee hin qabu Yesus kan kooti kennaa gaanamaa naan dadhabuu harkisaa harka namaa naman qooduu ilaalcha gandaan hin qabu kana nabdadhu lammiisa malee hin qabu Maqaan kee gooftaa koo arraba koorratti anatti minyaa'ee akkuma dammaatti tuwwaamiin hin oolu hin turuun barfadhu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu Maqaan kee gooftaa koo arraba koorratti anatti minyaa'ee akkuma dammaatti tuwwaamiin hin oolu hin buluun barfadhu si malee gooftaa koo boqonnaan argadhu kan kee gooftaa baay'ee narraa caalee jechaan nabee waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa baay'ee narraa caalee jechaan nabee waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa baay'ee narraa caalee jechaan nabee waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa baay'ee nurraa caalee jechaan nabee waanaan jedhu wallaalee kan kee gooftaa baay'ee nurraa caalee jechaan nabee waanaan jedhu wallaalee Gooftaatti kan jaallatamtan saba Waaqayyoo bakka jirtanitti nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif baay'atu sagantaa keenya guyyaa dilbataa in eegalla maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin Waaqayyoo yeroo gaarii nuuf laateera Waaqayyoo maqaansaa eebbifamu ergaan garagaraa darbee jira nama manatti dhowwuun nama adda adda baasuun darbee jira waldaan cufamee jira waldaan inni mukaa inni manni cufamee jira waldaan inni keessa keenya nuyi garuu waldaa kan taane afurri Waaqayyoo nurraa cufameen jiru Waaqayyoo ammallee nu wajjin jira bakka jirutti afurri Waaqayyoo nu wajjin hojjetaa jira sakanaan duraa caalaa humni Waaqayyoo nu wajjin jira sagaleen Waaqayyoo sakanaan duraa caalaa lallabamaa jira namoonni sakanaan duraa caalaa Waaqayyoon kadhachaa jiru namoonni sakanaan duraa caalaa dubbii Waaqayyoo dhugaa ba'aa jiru dubbiin Waaqayyoo sakanaan duraa caalaa humnaan mul'ataa jira sagaleen Waaqayyoo waldaa keessatti qofa miti waldaas akka yaadaatti beennu salafarraa keessatti qofa kan taane Waaqayyo nu barsiiseera Waaqayyo sagaleensaa yeroo dubbatamaa mana keenya keessatti dubbatamaa yerootti jirudha biyya kana keessatti yeroo dubbatamaa jiru gurguddoota biratti yeroo dubbatamaa jirudha waldaan inni mukaa inni
ijaarame yoo cufamellee waldaa inni Waaqayyo barbaadu hammallee hin cufamne laphee keenya inni Waaqayyo barbaadu hammallee hin cufamne inni sun mana ture inni sun tarii lafatti walitti qabamnudha inni Waaqayyo irraa dhimma qabu laphee keenya ammayyuu Waaqayyo wajjin akka jiru dubbiin Waaqayyo gara keenya dhufa akka jiru karaa gara Waaqayyo nutti dubbataa jiru akka jiru nuunis dubbachaa akka jiru Waaqayyo dhugaa nu ba'eera torbanoonni lamman kun sagaleen Waaqayyo akka kanattiin gara keenya dhufaa jira Waaqayyo ulfaachaa jira Waaqayyo galateeffamaa jira Waaqayyo ol jechaa jira Waaqayyo bichaan danda'a ta'uusaa ofii isaatii duwwaa danda'a ta'uusaa addunyaatti yeroo itti beeksisaa jirudha yeroo Waaqayyo duwwaadhaaf Waaqayyo duwwaan danda'a ta'uusaa itti beekameera yeroo olaantummaa Waaqayyo fudhateera saatiitti Waaqayyo olaantummaa isaa fudhateera kanaaf sabni Waaqayyoon galateeffachuu qabna Waaqayyotti dhiyaachuu qabna amma sagalee Waaqayyoorraa iddoo tokko dubbiseen Waaqayyoon wajjiniin kadhanna lammaffaa Xiimotewos boqonnaa tokko lakkoofsa 6-7 kan jiru nan dubbisa kanaaf kennaa Waaqayyo isa yeroo harka koo mataa kee irra kaa'ee siif kenname haaressitee akka ibiddaatti akka qabsiistu si yaadachiisa Waaqayyo hafuura humnaa kan jaalalaa fi kan of qabuu malee hafuura ija laafinaa nuuf hin kennine irra deebi'een dubbisa dubbii kana kanaafis kennaa Waaqayyo isa yeroo harka koo mataa kee irra kaa'ee siif kenname haaressitee akka ibiddaatti akka qabsiiftu si yaadachiisa Waaqayyo hafuura humnaa kan jaalalaa fi kan of qabuu malee hafuura ija laafinaa nuuf hin laanne jedha Phaawulos hafuurri Waaqayyo keessa Xiimotewos akka jiru yeroo sii kadhadhe yeroo mataa kee irra kaa'ee siif kadhadhe sana hafuurri Waaqayyo siif kennameera hafuura Waaqayyo fudhatteetta hafuurri Waaqayyo ati fudhatte sun immoo akka ibiddaatti amma akka qabsiistu si yaadachiisa yeroon kun yerooti hafuura keessa kee jirutti qabsiistuudha jedha Phaawulos akkas jedha amma sagaleen Waaqayyoos kan nu yaadachiisu saatii kanatti yeroo namni walitti dhiyaachuu hin dandeenyedha yeroo waldaa dhaquu hin dandeenyedha yeroo paastoriin nama qaqqabuu hin dandeenye yeroo wangeelaawwii nama qaqqabuu hin dandeenye faarfataan nama qaqqabuu hin dandeenyedha yeroo kanatti kan nu wajjin jiru hafuura Waaqayyoo isa keessa keenya jirudha hafuura Waaqayyoo isa ittiin mallatteeffamnedha kanaaf sagaleen Waaqayyoo kan nu barsiisu hafuura kana akka abiddaatti akka qabsiisnu mana keenya keessatti akka qabsiisnu abidda kana akka qabsiisnu ni yaadachiisa hafuurri kun immoo jedha Phaawulos hafuura jaalalaa hafuura of qabuuti malee hafuura ija laafinaa yookaan hafuura sodaa miti kanaaf ija jabinaan akka dubbattu sagalee Waaqayyoo abidda si keessa jiru kana akka qabsiistu yeroo kana akka itti fayyadamtuun si barsiisa jedheetu Xiimotewosiin akkas jedha kanaaf saba Waaqayyoo yeroo Waaqayyo nuuf kenne kanatti hafuura Waaqayyoo keessa keenya jiru bobeessinee Waaqayyoo wajjin walitti dhufeenya keenya cimsinee Waaqayyoon kadhachuu qabna hafuurri Waaqayyoo keessa keenya jira danda'ummaan Waaqayyoo keessa keenya jira ulfinni Waaqayyoo keessa keenya jira kan waa gochuu danda'u keessa keenya jira Waaqayyo hafuuraan nu mallatteessee jira kanaaf gara Waaqayyootti iyyuun abidda keessa keenya jiru kana qabsiisnee addunyaa bilisa baasuudhaaf hafuurri nuuf kenname kun amma dhimma baasa amma yeroo inni itti dhimma baasudha kanaaf gara Waaqayyootti deebinee Waaqayyoon kadhachaa hafuura keessa keenya jiru kana kakaasaa ulfina Waaqayyootiif dhaabachaa akka jiraannu Waaqayyo nu gargaaru Waaqayyoon wajjiniin kadhanna ulfina Waaqayyootiif bakkuma jirutti hafuura Waaqayyoo isa keessa keenya jiru kana qabsiisnee hafuura Waaqayyootti fayyadamne mee Waaqayyoon wajjiniin kadhanna akkuma kadhannaa keessa jirutti Waaqayyoon kadhachaa obboleessa keenya Haayiluu wajjin Waaqayyoon kadhannaa obboleessi keenya Haayiluun erga nu kadhate paastorii wajjin sagalee Waaqayyoo dhaggeeffannaa saba Waaqayyoo isin haa eebbisu obboleessi keenya Haayiluun nuuf kadhata mee hundumti keenya Waaqayyoon gadhannee Waaqayyoon kadhannee jalqabna guddaa si galateeffannaa yaa Waaqayyo abbaa keenya gargaaraa keenya eegaa keenya kan taate abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalaati guddaa nu jaallatte baay'ee nu kabajje baay'ee yaa Waaqayyo gooftaa nu gargaarte
nu wajjiniin taate jireenya keenya gargaarte yaa Waaqayyo guddaa si galateeffannaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ati nu jaallatte, ati nu kabajje, ati yaa Waaqayyo gooftaa ulfinaan nu geesse sirraa kan ta'e situ nu jaallate, situ jireenya nuuf ta'e, situ nagaa nuuf ta'e, situ haara galfii nu ta'e. Wanti nama sodaachisu baay'een otoo naannoo keenya aadu, wanti nama liqimsuudhaaf yaa Waaqayyo gooftaa yeroo hundumaa nuti naannee aadotoo jiru ati garuu jaalalli kee ayyaanni kee gumsi kee nu wajjiniin waan ta'eef ati waan nu garii gaarteef ati waan nu wajjin dhaabbatteef yaa Waaqayyo ilma Waaqayyo nagaa taanee jirra. Qeen keenya nagaadha. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Ati abidda keessatti nama wajjiniin ta'uutti beekta. Ati galaana keessatti nama wajjiniin ta'uutti beekta. Ati lafa rakkisaatti nama gargaaruutti beekta. Ati lafa onaatti nama gargaaruutti beekta. Jireenyi keenya siin gargaarame, amantoonni siin gargaaramanii, waldaan keenya siin gargaarame, ijoollonni keenya siin gargaaramanii. Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Si galateeffannaa yaa Waaqayyo. Wanti ati nuuf goote, ati kanatti irratti nu gargaarte baay'eedha. Galata siif qabna yaa Waaqayyo. Ati haara galfii nuu taateetta. Yaaddoo hin qabnu, sodaa hin qabnu. Inni nu baasu Kiristoos Yesuus jenne, inni nu gargaaru sidha jenne, inni nu amanannu sidha jenne. Kanaaf nagaa qabna, kanaaf haara galfii qabna, kanaaf boqonnaa qabna. Biyyi lafaa raafameera, qilleensi kallattii arfaniin bubbiseera. Wanti nama raasu baay'een jira, wanti nama boosisu baay'een jira. Baay'een du'aa jira, baay'een rakkina keessa jira, baay'een hafuura baafachuu dadhabee aadaa jira. Baay'een boqonnaa dhabee jira, baay'een nagaan isaa irraa fudhatamee jira. Ilma Waaqayyo inni Geediyoon wajjiniin taate lafanni sodaatee baqatee jirutti, lafanni gaddeebi'ee jirutti ati yaa loltuu jabaanana jetteeni. Haleluuyaa. Hafuura qulqulluu lafa nuti manatti gallee jirrutti, lafa gadi ba'uu sodaannetti hin sodaatinaa ijoollota koo nuun jette. Ati nu wajjiniin taate laphee keenya arigatte. Uni bakkuma jirru jiraannee si waaqessina, bakkuma jirru jiraannee si lallabna, bakkuma jirru jiraannee maqaa kee dhaanna. Sodaan qabnu, yaaddoon qabnu. Asis yoo ta'e achi inni kan keenyaa jireenya. Asitti siif jiraanna, darbis wajjiniin jiraanna. Asitti siif bulla, darbinus yaa Waaqayyo nus wajjiniin jiraanna. Abdii lafarraa hin qabnu, abdiin keenya si duwwaadha. Ilma Waaqayyo siinii kan amanannu, siinii kan abdii godhannu, si wajjiniin kan nuti deemuu barbaannu. Ilma Waaqayyo siinii. Haleluuyaa. Maqaan kee kabajamu. Jabaa keenya, goota keenya, gooftaa keenya. Guddummaa dhukkubaa hin lallabnu, guddummaa seexanaa hin lallabnu, guddummaa kee lallabna, waaqummaa kee lallabna, gooftummaa kee lallabna, jabummaa kee lallabna. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos galanni siif haa ta'u. Waaqa hundumaa dandeessuus yaa galatu. Saba keenyaafan si kadhadha. Yaa Waaqayyo namni hundumtuu sababa garaa garaatiin gara mana isaatti akka galu godhameera. Waldoonni bakka hundumaatii cufamaniiru. Sababii yaa Waaqayyo gooftaa waldaan cufameefi si waaqeffamuun hin hafu. Ati inuma waaqeffamta, ati inuma lallabamta, waaqummaan kee hinuma dubbatama. Ati bakka jiru yaa Waaqayyo bakka jiru jiraanne waa'ee guddummaa kee hin labsina. Siin waamuu hin dhiisnu. Nu cheenii keenya si wajjin addaan hin kunnu. Unarrayyuu si lallabna, unarrayyuu si waaqeffanna, unarrayyuu maqaa kee walqabna. Jabaadhaati, gooftaadhaati, danda'aadhaati, dhukkubarratti gooftaadhaati, rakkinarratti gooftaadhaarratti, yaaddorratti gooftaadhaati Yesuus. Haleluuyaa. Galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaa Yesuus inni nama dhiphisu, inni nama yaaddeessu, inni nagaa namaa nyaate, inni jireenya namaa goole, inni nagaa nama dhawwate maqaa Yesuus haa gombifamu. Nan jedha ilmi hafuura seexanaa, hafuurri hamaa, hafuurri vaayirasii, hafuurri garaa garaa maqaa Yesuusin saba kee kan dhiphise, biyya lafaa kan raase, nagaa kan nama dhawwate, jireenya namaa kan nyaate. Har'ama baruun dura inni jedhee namni sammuu isaa hundumaa, jireenya isaa hundumaa yaaddootti laate. Hafuurri kun maqaa Yesuusin hadhaamu, waldaarraa hadhaamu, saba keerraa hadhaamu, anarraa hadhaamu. Maqaa Yesuus Kiristoosin biyya lafarraa harrukutamu. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusin hadhaamu jedhe. Hojjechuu hin danda'ini. Kanaa booda maqaa Yesuusin kan nama yaaddeessu hin jiraatini, kan nama dhiphisu hin jiraatini. Galanni guddaan siif haa ta'u. Humna seexanarra waan ejjettuuf si haa galatu. Yaa Waaqayyo gooftaa
saba kee ijoollota kee lafa isaan jiranitti yaa Waaqayyo gola isaanii xati wajjiniin ta'uun isaaniin ilaaluun yaa Waaqayyo laphee isaaniitti dubbachuun isaan faana ta'uun jireenya isaaniitti dubbachuun ani si wajjiniin jiraachuun fedha jaalala kee nuuf haa ta'u yaa Waaqayyo balbala ijoollota kee rukutii olitti seeni nagaa kenniifi nagaan siif haa ta'u jedhi amantoonni mana isaaniitti galanii jiranii yaa Waaqayyo olitti lixi nagaa laadhuufi olitti lixi boqonnaa kenniifi maqaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya bira ga'i. Aboqotanii maqaa Yesuusiin nagaa argatanii maqaa Yesuusiin nagaan maqaa Yesuusiin amantootaaf haa ta'u nagaan maqaa Yesuus Kiristoosiif haa Waaqayyo gooftaa warra si waammataniif haa ta'u. Si haa arganii jireenya isaanii irratti si haa lumillisanii jireenya isaanii irratti si haa lallabanii jireenya isaaniitti haa dubbatanii rakkina irratti haa dubbatanii maqaa kee guddummaa kee haa dubbatanii ati isaan gargaari laphee saba keenyaa eegi gooftaa gargaari ati wajjiniin ta'i nu gargaari waldaan keenya deebi'ee walitti deebi'ee yaa Waaqayyo gooftaa waldaa eessa dhaabbannee immoo si galateeffannaa guyyaa tokko ni kun ariifatee nuuf haa dhufu maqaa gooftaa Yesuusiin nu gargaari eebbifami olol jedhi ulfaadhu maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu gooftaan sinaa eebbisu Waaqayyo gaa jireenya keenya keessatti hin argina Waaqayyo hojiin hojjeta Waaqayyo nu gargaara hin sodaannu Waaqayyo bara fida yeroo nuti gara waldaatti deebinee Waaqayyo wajjiniin wal wajjiniin Waaqayyoon waaqeffannu hin nufa kanaaf amma gaa kallattii dhumaanii gara dubbii sagalee Waaqayyo kan nu fidanii gara lubaa kaasawunutti sin dabarsa Waaqayyo jireenya keessan bara keessanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa eebbisu sagaleen kun immoo jireenya keessan keessatti haa qabatu hojii haa hojjetu ameen gooftaan sin haa eebbisu eebbifama fayyaa ta'a nagaa ta'a. Duraan dursa maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin dabaleen nagaa isin gaafadha. Hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii qulqulloota saba Waaqayyoo arrammoo Waaqayyoo haala mijataa ammas nuuf kennee akkaataa kanatti akka isa waaqessinu dubbisaa akka hirmaannuu fi Waaqayyoo haala mijeesseera karaa isaanii gargaaramees haala kana mijeessuudhaan qopheessuudhaan kan nu tajaajilan obboloota keenya Waaqayyoo baay'isee isaan eebbisu. Egaa sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhaggeeffannaa ilaalla har'a. Sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaallu Ermiyaas boqonnaa 22 lakkoofsa 29 irra jiru yaa lafaa dubbii Waaqayyoo dhaga'i isa jedhudha mata duree irratti dubbachuu barbaadu dubbii Waaqayyoo dhaga'u isa jedhudha. Si'a tokkotu jedhama du'i nama baay'ee fixeennaan namni tokko sababa baay'ee du'a soraatuu fi du'a wajjin waan tokko olii gala jedhama. Innis immoo maalinni yeroo mana koo dhuftu yeroo gara koo dhuftu silaa nafu natti miikottuu ituun dhufiin fuula dura jedheetiti na qoqqobachiisee jedheetiti inni du'a soraatu sun du'atti hima. Du'i haa ta'u rakkinan qabu ituun hin dhufiin sitti maa jedheetiti wilii walii galu. Eddasii booda du'i hojii masaa jalqabee bitaa isaatii nama ajjeesee mirga isaatii nama ajjeesee ollaa isaatii nama ajjeesee gaafa daraa namichaa ga'uu dhaqee namichatti balbala qosokkose. Jennaan namichi gaafa mana banu mana jira gaafa inni gadi ba'u du'a. Maali yaa du'aa wiliin qabnoo itu nufi mana koo natti misin hin jennee wiliin qabnoonnaan maalati waan hubanne ansitti meeraa jedhe attamitti jennaan bita keetii mirga keetii ollaa keetii gaafa namni du'u kunii sitti muudhaa kanaaf ansitti dubbadhee dhufee maal jechuun barbaade yeroo Waaqayyo dubbatu yeroo Waaqayyo sagalee isaa ergu dhaggeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo amma addunyaa kana irratti dubbachaa jira. Sagalee tokko dhaga'amaa jira Waaqayyo biraa. Sagalee Waaqayyootu biyya hundumaa addunyaa kana hundumaa irratti dhaga'amaa jira. Kanaaf Waaqayyo sagalee dhageessisaa jira. Dubbii isaa dhageessisaa jira. Waaqayyo karaa garaa garaa dubbata waan ta'eedhaaf. Egaa akkuma kana arras dubbii Waaqayyo walii wajjin ilaalla. Sagalee Waaqayyo walii wajjin ilaalla. Sagalee Waaqayyo walii wajjin ilaallu macaafa keessa deebii boqonnaa 32 lakkoofsa 1 amma 4tti dubbifannee walii wajjin ilaalla. Nan dubbisa. Yaa bantii Waaqaa ana dhaggeeffadhaa mee dhagaa nan dubbadhaa mee dhagaa
yaa lafaa dubbii koo afaan koo dhaggeeffadhu, barsiisa koo akka bokkaa coccobu, dubbii koos akka fixeensaa gadi habu, akka bokkaa coccobuus biqiltuu xobbee irratti, akka tiifuus marga irratti gadi habu. Ani maqaa Waaqayyoo nan labsa, isinis guddina Waaqa keenyaa beeksisa. Inni kattaa jabaadha, wanta inni godhus mudaan qabu, karaan isaa hundumtuu qajeelaadha. Inni Waaqayyo amanamaadha, jallinni isa keessa hin jiru. Inni dhuga qabeessaaf qajeelaadha jedha. Yeroo gabaabaa Waaqayyo kan nutti dubbatuuf Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa, har'a immoo carraa nuuf laattee fuula kee duratti yaa Waaqayyo sagalee kee dubbii kee akka dhaggeeffannuuf yaa Waaqayyo carraa kana waan nuuf laattee bara baraan maqaan kee kan ulfaate haa ta'u. Amma yaa Waaqayyo dubbii kee dhaggeeffachuuf sagalee kee dhaggeeffachuuf fuula kee dura jirra. Dubbattee kan eebbistu, dubbattee kan ijaartu, dubbattee kan dhaabdu yaa Waaqayyo sagalee kee Waaqarraa akka nuuf ergitu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Yaa Waaqayyo sagaleen kee kallattii keenya akka nutti agarsiisu, maalummaa keenya akka nutti himu yaa Waaqayyo, eebba fidee dhufu sagalee kee irraa akka hirmaannu yaa Waaqayyo maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos sagaleen kee eebbaaf nuuf haa ta'u. Ayyaana kee nuu dhangalaas, eebba kee nuu dhangalaas, nutti dubbadhu, anas na gargaari maqaa Gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif jettee ameen. Egaatii oddoon amma isini dubbise kuni macaafa kana kan barreesse Museedha. Museen macaafa seeraa warra jedhamanii macaafa 5 kan barreessedha. Innis immoo seera uumamaa, seera ba'uu, seera leewotaa fi seera lakkoofsaa akkasumas keessa deebii kan barreessedha Museen. Waa'ee Musee waa xinnoo dubbachuu barbaada. Museen geggeessaa saba Waaqayyoo ta'e, Waaqayyo akka inni saba isaa geggeessuuf isa waame waggaa 40 guutuu akkaataa adda ta'een halkanii guyyaa sagalee Waaqayyoo dubbii Waaqayyotti dubbatee kan shaakala waggaa 40 sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf muuxannoo qabudha Museen. Waaqayyo yeroo saba isaatti dubbatu kara garaa garaa halkanis taanaan guyyaas taanaan yeroo gidiraas taanaan yeroo gammachuus taanaan yeroo waa godhu hundumaa Waaqayyo karaa Musee dubbata ture yeroo inni saba isaa geggeessaa ture. Museen nama waggaa 40 sagalee Waaqayyo irraa kallattiin dhagaa turedha jechuudha. Inni ittaanu waa'ee Musee gaafa dubbatu sagalee Waaqayyo nama akka Musee akka nama hiriyyaa isaatti haasa'utti haasa'e hin qabu jedha sagalee Waaqayyo. Museen Waaqayyo akka nama hiriyyaa isaatti haasa'utti haasa'e jedhee kaa waa'ee Musee gaafa dubbatu. Kanaaf Museen gaafa dubbii Waaqayyo dhaga'uuf gaafa nutti himu isa sirriitti dhaga'e, isa sirriitti mirkanaa'e, isa kana dhaamsa nuuf dabarsa. Inni ittaanu waa'ee Musee yoo fudhannee ilaalle Museen geggeessaa beekamaadhaa fi raajii guddaadha. Geggeessaa guddaa sagalee Waaqayyoo keessaa saba Waaqayyoo kan geggeessee fi raajii guddaadha Museen sagalee Waaqayyoo keessaati. Museen muuxannoo inni qabu Waaqayyo attamitti saba isaa akka inni geggeessu, Waaqayyo attamitti akka saba isaaf garaa laafu, Waaqayyo attamitti saba isaa gaafa isaan balleessan dheekkamu, Waaqayyo attamitti saba isaatti dubbatu, sagalee isaa saba isaaf ergu nama baay'ee gadi fageenyaan beekedha Museen. Dubbiin Waaqayyo attamitti akka hojjetu, sagalee Waaqayyo humna attamii akka inni qabu saba isaaf, aangoo attamii akka inni qabu saba isaaf addunyaa kana irratti hojii guddaa sagalee Waaqayyo akka hojjetu Museen nutti hima. Kanaaf sagalee Waaqayyo dubbii Waaqayyo dhaga'uun akka nurra jiru Museen barsiisa gaarii dubbii isaa irraa nuu kaa'ee jira. Waaqayyo dubbii isaan sagalee isaa warra dhaggeeffatu maal akka inni hojjetuuf, lola attamii akka inni loluuf, Waaqayyo saba isaa akkamitti akka inni geggeesse, galaana akka inni gargarire, mannaa Waaqarraa akka inni roobse, bishaanitti dubbatee bishaanni dhagaatti dubbatee dhagaan bishaan akka inni burqisiisuu danda'u, Waaqayyo saba isaaf gaafa lolu akkaataa addaan lolee akka inni mo'icha kennuuf Museen jireenya isaa keessatti nama sirriitti shaakalee, nama sirriitti mirkaneeffatee, nama kana dubbii nu dubbatee fi dhaamsa ni dhaametu iddoo kana jira.
egaa yeroo kana dubbate Museen Waaqayyo biyya sana hin galtu ati jedhee ati hin duuta jedhee du'a isaallee itti mee Waaqayyo sabni Israa'el immoo ganaatti hubaniititi lafa abdii isaanii biyya sana galu waan ta'eedhaafi Museen seenaadhaama iddoo kanatti duri namooti keenya gaafa heerumanii seenaadhaamu Museen seenaadhaama jireenya isaanii gara fuulduraatti amala Waaqayyo maal akka ta'e maal akka gochuun isaanirra jiru seenaadhaama saba Israa'eliif. Isa kana gaana lakkoofsa boqonnaa 32 irraa egaati oddoo lakkoofsa tokkotti yaa bantii Waaqaa dhaggeeffadhaa. Bantiin Waaqaa kun uumamni kun hundumtuu lafi kun hundumtuu Waaqayyoon dhaggeeffachuu sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuun akka qabdu sagalee Waaqayyoo yoo dhagaan immoo sagalee Waaqayyoo waa akka gochuu danda'u Museen iddoo kanatti dubbata. Akka dalagaa barsiisa koo akka bokkaa coccobu lakkoofsa 2 dubbachuu koos akka fixeensaa gadi bu'u akka bokkaa coccobu biqiltuu xobbee irratti akka tiifuu margaattis gadi haa bu'u jedha. Bantii Waaqaa dhagaa yaa lafaa dhagaa dubbii afaan koo keessaa ba'u dhagaa sagalee Waaqayyoo dhagaa yeroo Waaqayyoo dubbatu dhagaa waan godhu qaba waan hojjetu qaba maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Barsiisa koo dhaggeeffadhaa dubbii koo dhaggeeffadhaa akka fixeensaa bu'u akka bokkaa coccobee biqiltuu xobbee irratti tittiifuusi waa biqishuu waa margisiisuu waa guddisuu dubbii afaan koo keessaan dubbachuu fedhu dhagaa jedhe Museen. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Akka bokkaati sagaleen dubbadhu waan laliisiisu qaba waan biqishu qaba waan hojjetu qaba dubbiin isinitti dubbadhu. Hallelujah. Lakkoofsa 4 achi jira ijoo dubbii kooti. Waa'ee Waaqayyoo dubbatu. Waa'ee Waaqayyo waggaa 40 akkan sila dubbadde Waaqayyo maal akka ni fakkaatu yeroo aaru yeroo dheekkamu yeroo geggeessu yeroo bushu yeroo nyaachisu Waaqayyo maal akka ta'e shaakala waggaa 40 dubbata gaa Museen. Awwaan tokko yaada yeroo iddoo kana dubbisu Museenatu warra addunyaa kanarra jiraate carraa argate maal nuun jedhe laata? Haala ammaa ta'aa jiru kana keessatti biyya lafaa magaalaa gurguddaa teeknoloojiidhaan beekumsaan qabeenyaadhaan gurguddatan kana keessatti namooti 10,000 miliyoona ta'an magaalaa akka New York faa kana keessatti magaalaa Awurooppaa faa keessatti halkanii guyyaa sa'aatii 24 ituu gargariin kutin biizinesiin geggeeffamu namni socho'u namni olii wajjin jiraatu gaafa namni onaa ta'u gaafa namni keessa hin jiraan gaafa akka namni ol lixuuf gadi ba'uun hin danda'amne mootummaan seera kaa'ee caljachisiisee onaa godhu kana keessa Museenitu dhufe maaltu dubbata laata? Maal jedha laa Museen? Waan akkas jedhu nutti fakkaata. Waaqayyoon dhagaa waan jedhu nutti fakkaata. Waaqayyoon dhaggeeffadhaa waan jedhu nutti fakkaata. Dubbii kana waan nutti mul'atti fakkaata Museen. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Namooti yaada garaa garaa kennu waan amma ta'u kanaan. Egaa lakkoofsa 4 inni kattaa jabaadha. Waaqayyoon inni kattaa jabaadha jedhee dubbata. Inni kattaa jabaadha. Kattaa jabaa jechuun dhagaa keessaa dhagaa burrus hin cabsineedha kattaan. Kattaa jabaa jechuun sagalee Waaqayyoo keessaati lafatti baqatanii oolan. Kattaa jabaan sagalee Waaqayyoo keessaa maaliin fakkeeffame yeroo hamaan namatti dhufu lola cimaa keessatti lafatti dhokatan. Kanaaf Waaqayyo inni kattaa jabaadha jedha. Lammaffaa inni nu dubbatu wanta inni godhus mudaa hin qabu. Waaqayyo haa eebbifamu. Waaqayyo jireenya isaa keessatti arge keessatti Museen wanta Waaqayyo godhu mudaa akka hin qabne nutti hima. Dogoggora akka hin qabne namooti har'a waa'ee Waaqayyo gaafa dubbatan wanta addunyaa kana irratti ta'u gaafa dubbatan Waaqayyo firdiin isaa qajeelaa akka hin taane jallaa akka ta'e Waaqayyo sirrii akka hin taanetti komatu.
yaa jamaa waaqayyo isa ilmaan namaa akka bifa isaatitti uume miti. Yeroo namni dhibbaan du'u kumaan du'u nuyi nama taane mam garaan keenya gadda. Kanaaf waaqayyo wanta inni godhu mudaan qabuudha. Sagalee waaqayyo qajeelaadha waaqayyo, sirriidha waaqayyo, murtoon isaa sirriidha waaqayyo, hin komatamu waaqayyo, maqaan isaa eebbifamu. Ituma kun ta'u moo eeyyee ituma kun ta'aa jiru. Waaqayyo inni wanta inni godhu qajeelaadha jedha. Qajeelummaa waaqayyoo mirkaneessa Museen. Eeyyee lakkoofsa 4 kana keessaa qabxii 6 kaayan. Inni sadaffaan wanta inni godhu mudaan qabuudha. Lakkoofsa sadaffaa karaan isaa hundinuu qajeelaadha. Karaan waaqayyoo qajeelaadha. Karaatti waaqayyo nama geggeessu, saba isaa geggeessu, addunyaa kana geggeessu qajeelaadha. Dogoggora hin qabu. Kanaaf sabni Israa'el gaafa deemu, jireenya isaa gaafa itti fufu, biyya abdii sanitti gaafa galuu isarra jiru, karaa waaqayyo irra bu'uun akka isaan irra jiru. Haleluuyaa! Geggeessaan isaanii waaqayyoon akka ta'u. Ganaa bu'aa bahii baay'ee keessa deemu. Ganaa galaana fuula isaanii irra jira. Ganaa lola ciccimaa fuula isaanii irra jira. Ganaa Iyaarikoo fuula isaanii irra jira waan ta'eedhaaf. Museen akkas jedhe. Karaan isaa qajeelaadha karaa waaqayyoo. Sirriidha karaa waaqayyoo. Isinitti yoo fakkaachuudhaa baateyyuu akka yaada keessanitti yoo fudhachuudhaa baattan iyyuu waaqayyo karaan isaa qajeelaadha. Haleluuyaa! Kanaaf namni hundumtuu karaa waaqayyoo irra hordofuu qaba. Karaa waaqayyoo irra deemuu qaba. Yoos fiixaan bahis argata, yoos milkoomin argata namni. Karaa waaqayyoo hordofuu, yaada waaqayyoo hordofuu, jaalala waaqayyoo hordofuun nama baay'isee barbaachisaadha. Sagaleen waaqayyoo namni sida siniin jedhee waaqayyo wajjin akka kanatti jiraate gaafa waa'ee waaqayyoo saba Israa'elitti nagaa dhaamee nagaa dhaamu karaan isaa hundumtuu qajeelaadha jedha. Waaqayyoon komatamu. Waaqayyoon komatamu. Kanaaf waaqayyo karaa waaqayyoo irra bu'uun dubbii waaqayyoo dhaga'anii sagalee waaqayyoo dhaga'anii dubbii waaqayyoo irra deemuun barbaachisaa akka ta'e sirreessuun qabu. Sirreeffaman qabu karaan waaqayyoo. Qajeeshuun barbaachisu karaan waaqayyoo qajeelaadha. Rakkinni keenya guddaan karaa waaqayyoo irra barbaaddannee bu'uu dhiisuu keenya inni guddaan. Kanaaf isa kana ka'a. Inni arfaffaan inni waaqayyo amanamaadha. Haleluuyaa! Inni waaqolii miti. Waaqayyo amanamaadha. An argeera jedhe Museen. An hubadheera. Ani isaa wajjin haaseera. Haleluuyaa! Eeyyee kanaaf inni waaqayyo amanamaadha jedhe. Jallinnis isa keessa hin jiru. Abeet yaa Waaqa keenya maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Jallinnis isa keessa hin jiru jedha. Carraa baay'ee argadheeraan, carraa waggoota dheeraa argadheeraan amala Waaqa kanaan isinitti hima. Amala Waaqa keessanii isinitti hima. Haleluuyaa! Dhaloota dhufee darbutti inni qajeelaa, inni amanamaadha jedha. Jallinni isa keessa hin jiru jedhee dubbata. Gaafa dubbatu. Kanaaf Waaqa kana dhagaa deema. Waaqa kana wajjin deema. Amma yaa bolota koo yeroo kana sadur kadhannurra caalaa kadhachuun baay'ee nu barbaachisa. Sadur dubbifannu caalaa sagalee Waaqayyoo dubbifachuun baay'ee barbaachisaadha. Sadur Waaqayyoon barbaadannu yaada Waaqayyoo barbaadannu caalaa Waaqayyoon barbaadachuun baay'isee barbaachisaadha. Egaa isa dhumaa Museen maal jedha?
lakkoofsa 4 marra jira amma 8 marra jiran jalisa keessa jiru deere booda inni dhuga qabeessaaf qajeelaadha. Hallelujah. Waaqayyo keenya kun dhuga qabeessaaf qajeelaadha. Inni nu geggeessu kun inni sin fuudhee ka'e kun inni maa eenyudha? Dhuga qabeessaaf qajeela jedhu dubbata. Lakkoofsa 4 gararraa irratti karaan isaa hundinsu qajeelaadha. Ammas lakkoofsa 4 gara dhumaatti inni dhuga qabeessaaf qajeelaadha. Waaqayyo keenya qajeelaadha. Maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf waaqa akkasii waan ta'eef isa dhaga'uun, isatti maxxanuun, isaa wajjin deemuun, yeroo gidiraatti isaa abdachuun isa kamiyyuu caalaa baay'ee barbaachisaa. Waaqayyoon dhagaa. Ermiyaas gaafa yaa lafaa Waaqayyoon dhaga'e gaafa jedhu biyyoo kanaan miti muka kanaan miti ilmaan namaan. Bara kana yeroo kana ilmaan namaa caalaa bineensa caakkaa keessaatu uumama kantu Waaqayyoon dhagaa. Kanaaf Waaqayyoon dhaga'uun nuuf jireenya irra sirriitti Waaqayyoon dhageenyudha. Egaati Museen akka kanatti dubbate sagalee Waaqayyoo Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 17 irraati akkas jedha. Seerri Museedhaan kenname jedha. Ayyaanniif dhugaan garuu Iyyesuusiin argame. Waaqayyo eebbifamu. Seerri karaa Musee kenname akkaataatti deddeebi'an akkaataatti bulan seera. Ayyaanniif dhugaan immoo Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosiin bara dhumaa kanatti biyyi lafaa akka isa dhageessu, biyya lafaa gidiraan, dhiphinaan, abdii fayyinaa dhabdee Waaqayyo yeroo dheeraadhaaf raajiidhaan yookiin mul'ataan dubbachuu dhiisee waggaa 400 callise keessatti Waaqayyo ilmaan namaaf waaqarraa kan biyya lafaa boqochiisu, kan biyya lafaa aara galfachiisu, abdii biyya lafaa satee cubbuudhaaf gatii isa baasu ilma isaa Yesuus Kiristoosii waaqarraa gad erge. Waaqayyo immoo Iyyesuusiin dubbate. Sagalee Waaqayyo Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 1-3 Waaqayyo dur karaa garaagaraa karaa raajotaa abboota keenyatti dubbachaa ture. Bara dhumaa kanatti immoo ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nutti dubbate jira. Waaqayyo haa eebbifamu. Iyyesuus karaatti Waaqayyo dubbatu ture. Karaatti Waaqayyo ilmaan namaatti dubbatu ture. Araara Waaqayyo dubbata. Jaalala Waaqayyo dubbata. O'a Waaqayyo dubbata. Fayyisuu Waaqayyo dubbata. Gadi fageenya jaalala Waaqayyo dubbata Yesuus gaafa biyya lafaa kanarra dhufe. Kanaaf Waaqayyo irra sun dubbata. Kalee dubbachaa ture. Boris sun dubbata. Inni guddaaf olaanaan garuu sabi Waaqayyo biyyi lafaa Waaqayyoon dhaga'uun baay'ee barbaachisaa. By the way, dhaggeeffachuuf dhaga'uun gargari. Dhaga'uu jechaan jiraan. Kanaaf maal dubbachaa jira Waaqayyoon? Maal jechaa jira Waaqayyo? Ta'umsi kun maal nutti himaa jira? Yaa saba Waaqayyo, Waaqayyoon dhaga'uun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo dubbachaa jira. Kanaaf karaa garaagaraa dubbachaa ture. Bara dhumaa kanatti immoo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos nutti dubbatee jira. Iyyesuus ilmi Waaqayyo karaatti Waaqayyo addunyaa kanatti dubbate. Addunyaan kun Waaqayyoon karaa Kiristoos dhaga'uun isheerra jiru. Biyya lafaa gubbaa kanarratti waa'een fayyisuu, waa'een dubbii Waaqayyoo, gowwummaa, doofummaa, sagalee Waaqayyoo kun sagalee waggaa 2000 fuula dura barreeffame sagalee moofaa fudhatama hin qabne. Namooti hin baranne duwwaan, namooti yaadi isaanii baay'ee teellaattafe duwwaan kan itti gargaaraman namoota baay'ee duratti akkas addunyaa kanarraa. Garuus akka jala sagalee Waaqayyoo Iyyesuusiin nutti dubbatee jedha. Iyyesuus Kiristoos immoo maal jedhe? Maal dubbatan immoo maal fidan immoo? Addunyaa kanarratti maal godhe Iyyesuus Kiristoos heddiitti nutti dubbate. Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 walii wajjin ilaala. Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 kaasee walii wajjin ilaalla sagalee Waaqayyoo irraa. Akkas jedha nan dubbisa. Yesuus itti fufee isin warri itti dhamaatan dadhabdan ba'aan kasinitti ulfaate hundinuu
gara koo kottaa. Ameen, ameen, ameen. An boqonnaa isiniifan kenna. Hallelujah. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa. Anarraas baraa. Anoo garraamiidha. Kanan gad of deebiseefis boqonnaas lubbuu keessaniif hin argattu. Waanjoon koo nama hin dhibu. Ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadha jedhe. Kuni namoota haaraa, namoota reefuu gara Kiristoositti dhufaniif yookiin namoota namanneen miti. Nama hundumaaf ta'a. Sagalee guddaa, sagalee cimaa of keessaa qaba. Gooftaan Yesuus Kiristoos. Isin warri maal gootan? Dhamaatanii dadhabdan. Ameen, ameen, ameen. Warri dhamaatan, warri dadhabdan. Ba'aan immoo maal godhe? Kan isinitti ulfaate gara koo kottaa. Hallelujah. Ba'aan kan itti ulfaateef, kan dadhabaniif, kan garatti goran wallaalaniif, Yesuus Kiristoos inni isaan waama, isaan simata, kottaa gara koodha. Warri itti dhamaatan, fiixaan beet argachuu warri itti dhamaatan, galma ga'uuf warri itti dhamaatan, warri dafqitan, warri joortan. Hallelujah. Qofaa keessan warri dadhabdan. Hallelujah. Hallelujah. Gargaartuu warra itti dhamee, gargaartuu warra dadhabee, ba'aan kan itti ulfaate gara koo kottaa. Sagalee nu barbaachisaar, sagalee kana nu barbaachisaar. Ani immoo maalan godhaa? Boqonnaan isiniif kenna. Hin boqottu. Boqonnaan isinii kennu immoo boqonnaa isa biyyi lafaa isinii laattu miti. Nagaa isa biyyi lafaa isinii laattu miti. Gooftaan Yesuus Kiristoos waaqarraa dhufe waan ta'eedhaaf, olii dhufe waan ta'eedhaaf, tarii dhukkuba kanaaf falli yaalamaa jira. Ituu danda'an halkan tokko iyyuu hin bulan. Furmaata kennuuf garuu hin danda'amne. Itti fuufan rakkina hin qabu. Inni kaan immoo dogoggora qorichaa fudhatee iyyuu of ajjeesaa fixaa jira. Dhumaa jira namni. Falli hin jiru. Furmaati hin jiru. Dadhabbiidha. Sagalee Waaqayyo waan tokko nutti himu. Warri itti dadhabdan gara koo kottaa jedha. Waaqayyo haa eebbifamu. Gara koo kottaa. An boqonnaa isiniifan kennaa jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaa kan boqochiisuu danda'u tokkoof tokko Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyo duwwaadha. Dubbii Waaqayyo sagalee Waaqayyo ka'a. Inni immoo Waaqa keenya. Inni immoo Gooftaa keenya yaa saba Waaqayyo. Carraama kanaan illee carraa argattanii waa'ee Waaqayyo kan isin hin dhimne, waa'ee fayyisuu Gooftaa Yesuus Kiristoos kan isin hin dhimne, Gooftaa kanatti illee kan hin maxxanne, isa waaqessuun waldaa dhaquu illee homaa tokko illee kan isinitti hin fakkaanne carraa argattanii dubbii kana kan dhaggeeffattan, akkasuma kan dadhabdan, kan dhamaatan, boqonnaa kan dhabdan, sagaleen kun dhugaadha, sagaleen kun fayyisaadha. Ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos gara isaa kottaa. Inni boqonnaaf haala galfisnii kenna. Jireenya keessan keessatti fiixaan bayisa baay'ee kan dhabdan, jireenya keessan keessatti carraaqii wallaansoo baay'ee gootanii keessi keessan nagaa dhabee abdii kan dhabe Gooftaan Yesuus Kiristoos akkas jedha, itti kan dhamaatan, kan dadhabdan gara koo kottaa jedha waan ta'eedhaaf ba'aa keessan isinirraa fuudha. Boqonnaan isiniif kennaa. Boqonnaa namaa kenna. Waanjoo koo fudhadhaatii baadhaa. Anarraas baraa'edha. Yesuus maqaan isaa eebbifamu. Anarraa baradhaa. An jireenyi koo, haalli koo isin barsiisa jedheetiti Gooftaan Yesuus Kiristoos dubbata. Inni immoo attam ta'e anoo garraamiidha. Kanan gad of deebises jedha. Ani garraamiidha. Maalan kan hin godhe? Kan hin gad of deebise. Hallelujah. Boqonnaa lubbuu keessaniif in argattu. Lubbuu namaa kan gammachiisu, kan boqochiisu raawwatee addunyaa kanarra hin jiru. Lubbuu namaa kan boqochiisu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos duwwaadha. Lubbuu namaa hin boqonne taanaan yoo nyaannes, yoo dhunnes,
yoo uffannes qabeenyaa baay'ee yoo qabaannes baay'ee iddoo baay'ee yoo geenyes boqonnaan hin jiru. Boqonnaan lubbuu namaa, boqonnaan keessa namaa, boqonnaan jireenya namaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos. Waanjoo koo namanni bu waanjoon koo salphaadheedha. Waanjoon koo namanni bu'eedha. Maqaan isaa eebbifamu. Akka sagalee isaatii dhuguma waanjoon isaa namanni bu. Boqonnaan isaa, nagaan isaa daangaan qabu, dhuman qabu. Waanjoon koo namanni bu. Ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadheedha. Waaqayyo haa eebbifamu. Kanaaf Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos biyya lafaa gubbaatu dubbatu. Museen amala Waaqayyoo nutti hima. Waa'ee Waaqayyoo nutti hime. Asaa Kongoo labaati. Inni kattaa jabaadheedha. Wanta inni godhus mudaan qabu jedha. Karaan isaa qajeelaadheedha. Inni kun Waaqa keenya. Inni Waaqayyo amanamaadha jedha. Inni amanamaadhaaf dhugaadhas jedha. Yaa saba Waaqayyoo, Waaqayyoo Waaqni keenya akkasii. Waaqayyo Waaqa keenya kana dhageenye yeroo kana haala kana keessatti Waaqayyo wajjin darbuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kanaan daatee qabatee gara gooftaan innis rakkinaan qabu. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Garuu gaafan kana jedhu wanta ogeessi jedhan, wanta hakimooti jedhan of hin eeggatinaa jechuu koo miti. Dubbii Waaqayyo iddoo isaatti, inni kun immoo iddoo isaatti. Dubbii Waaqayyo dabarree garuu isa kanan goon. Kanaaf haala kana keessatti Waaqayyoon dhaga'u, irra caalaa Waaqayyooti siquu, kadhannaa keenyatti cimsuu, Waaqayyo sagalee Waaqayyoo dubbifachuu, dubbii Waaqayyoo dubbifachuu, Waaqayyootti maxxanuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo keenya malli isaa akkas waan ta'eef, danda'a akkasii waan ta'eedhaaf, aangoo qabeessa akkasii waan ta'eedhaaf, Yesuus Kiristoos akkasitti aara nu galfachiisuudhaaf, ba'aa numarraa fuudhuudhaaf, kottaa nuun jedhe waan ta'eedhaaf, gooftaa ba'aa nurraa fuudhu, gooftaa yaaddoo nurraa fuudhu qabna. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Ammam ulfaatu, ammam gadi fageenyaa ta'u, ammam boqonnaa sinaa dhoowwatu, sagalee Waaqayyoo amanamaadha. Dubbii Waaqayyoo amanamaadha. An boqonnaa isiniif han kennaadha. Inni kun Yesuus Kiristoos keenya duwwaa bira jira. Galmeensaa, stooreejiinsaa Yesuus Kiristoos harka jiran kun isa bira jira. Nummoo gooftaa kana qabna. Maqaan Waaqayyoo kana eebbifame haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo akkaataa kanatti nutti dubbata. Dubbii kanarra dhaabannee, sagalee kanarra dhaabannee Waaqayyoon yeroo itti kadhannu ta'a. In kadhanna Waaqayyoon. Yaa Waaqayyo gooftaa si galateeffannaa, si eebbisnaa, maqaa kee ol qabnaa. Waaqayyo innati Waaqa keenya taate kun eenyu akka taate, maal akka taate sagaleen kee har'a nutti dubbateera. Yaa bantii waan Waaqaa dhagaa, yaa lafaa dhagaa. Inni Waaqayyo keenya kattaa jabaadha. Karaan isaa hundumtuu qajeelaadha. Wanti inni godhus mudaan qabu. Inni amanamaadhaaf dhuga qabeessa jedha sagaleen kee. Ati Waaqa akkasii qabna. Haala gararraa, waan ta'e gararraa, addunyaa kana karraase gararraa ati aangoo qabeessa yaa Waaqayyo. Si galateeffanna sababa Waaqa keenya taateef, abdii keenya waan taateef, haala keessa jirru waan beektuuf, waan to'attuuf bara baraan maqaan kee ulfaatu. Yaa Waaqayyo, sa abbaa aangoo qabdu, sa abbaa humna qabdu, sa dubbattee dhageessiftu, sa nagaa namaaf laattu, sa boqonnaa namaaf laattu, yaa Waaqayyo yeroo kana sin kadhadha. Saba kee akka jajjabeessitu, saba kee wajjin akka taatu, saba kee yaa Waaqayyo gooftaa lafa isaan jiranitti yaa Waaqayyo dubbii kee akka ergituuf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhadha. Sagalee kee irra dhageenye jireenyaaf nuuf ta'e, yaa Waaqayyo jabinaaf nuuf ta'e, si beekuudhaaf, si wajjin deemuudhaaf akka nuuf ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni kee nu haa gargaaru. Isin kan dhamaatan, ba'aan keessan kan isinitti ulfaate gara koo kottaa. Waanjoon koo salphaadha. Nagaas isiniifan kenna kan jette ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ilaa fuula kee dura jirra. Sitti dhiyaannee jirra. Yaa Waaqayyo, yaa gooftaa hin dandeessa waan taateef ba'aa kan qaban, yaaddoo kan qaban, biyyi lafaa kan rakkise, dhiphina guddaa keessa kan jiran, boqonnaa kan dhaban, abdiin isaanii duwwaa kan ta'e, guyyaan kan itti dukkanaa'e, du'i kan sodaachise ilma Waaqayyo jiraata. Ati isaan gargaari, isaanii wajjin ta'i, isaan fayyisi, gargaarsi kee isaanii wajjin haa ta'u. Yaa Waaqayyo sin kadhadha. Qilleensi hamaan ka'e kun, dhukkuba ka'e kun yaa Waaqayyo
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin gamnurraa jedhu yaa Waaqayyo. Sabi kee yaa Waaqayyo. Uleen tika kee kan wajjin jiru yaa Waaqayyo sabi kee yaa Waaqayyo. Baay'een isaanii abdii kutataniiru yaa Waaqayyo. Haala kana gamnurraa goote nu tasgabbeessite araaraan gara keenyatti deebite yaa Waaqayyo. Abdii saba keetii akka haaressitu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin si kadhadha. Waan hundumaaf Waaqaaf lafa irratti ulfaadhu. Galanni guutuun siif haa ta'u, ulfinni guutuun siif haa ta'u. Bara baraan eebbifame maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif jettee ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Egaa akkuma jaalala Waaqayyootti ammas gara fuulduraatti wal agarraa dubbii isaa fi ayyaana isaa hundumaaf Waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifama.